Akkam jirtu daawwattoota keenya OBN International irraa oduu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin an Alamaayyoo Qannaati. Uummanni Chaayinaa qajeelfama ogeeyyii fayyaa fi mootummaan bahan sirnaan hojiirra oolchuu isaatiin weerara vaayirasii koronaa akka to'ate lammiin Itoophiyaa magaalaa Wuhan jiraatan dubbatan. Kaadhimamaan Dr. Girmaa Isheetuu magaalaa Wuhan iddoo weerarri kun jalqabatti ka'e kan jiraatanidha. Akaaluu Baqqalaa gabaasa dabalataa qaba. Maqaan koo Girmaa Isheetuun jedhama. Biyya Chaayinaa kutaa bulchiinsa Hubee magaalaa Wuhan keessan jiraadha. Wuhan giddugala Chaayinaatti argamti. Uummata jiraattota miiliyoona 11 kan qabduu fi namni jalqaba dhukkuba koronaa kanaan qabames as magaalaa kanatti magaalaa naan jiraadhu kana keessattidha. Mootummaan labsii dabarsee yeroo magaalaa kana cufuu yaaddoo keessa turres jedhee barataa Girmaan. Magaalli keenya cufamtee gaafa dhageenyu naasuu guddaadhaan dhageenye jechuudha. Baay'ee naane magaalaa keessa deddeemaa turre waan ta'eef dhukkuba kanaan qabamneerra moo hin qabamne isa jedhu yaaddoo guddaa keessa turre. Uummannis qajeelfama bahee sirnaan hojiirra oolchuu isaa kaaseera. Jalqaba gaafa Jaanuwaarii 23 mootummaan Chaayinaa labsii baasee jalqaba Wuhan irratti baase akka uummanni manaan ba'an namni hunduu jiraataan akka manatti galu weerarri kun weerara cimaa akka ta'e uummatatti himnaan uummanni hunduu ajaja akkana fudhatee mana taa'e. Isa booddee Wuhan irratti ilaalanii ka'anii haalli jiru cimnaan magaalaa guutuu Chaayinaatti akka ajajni kun darbu ta'e. Guutummaan guutuutti magaalonni naannoo Chaayinaa hundillee waan kana akka raawwatan ta'e. Isa booddee uummanni maal godhee qajeelfama gama fayyaatiin kennamu gama mootummaatiin kennamu kana sirriitti dhaggeeffate mana keessa ture mana keessaa tun ba'een ji'a 2 isaa ol mana keessa taa'ee haalli dhukkubicha amma hir'ataa dhufe. Keessumattuu Maarchii 18 kaasee jechuudha. Maarchii 18 kaasee namni haaraan dhukkuba kanaan qabamu magaalaa kana keessatti hin turre. Namoota biyya alaatii galan yoo ta'en alatti. Weerara kana uummanni Chaayinaa akka waraanaatti fudhates jedhem qabeenya jirus sochoosanii sirnaan hojiirra oolchuu isaanii hime. Magaalattiin amma jireenya ishee duriitti deebi'aa akka jirtus himeera. Seektoroonni baay'een gara hojiitti deebi'aniiru. Kutaan magaalaa bulchiinsa magaalaa kana baay'een gara hojiitti deebi'eera. Ammallee taanaan garuu sadarkaa of eeggannoo isaatu gadi bu'e malee namni of eeggannoo godha. Afaan isaa kana haguuggatee deema. Walitti dhiyaatee hin deemu. Ammallee of eeggannoon jira garuu haalli as jiru baay'ee abdii qabeessadha. Koronaan nama qofa hin ajjeesu. Dinagdee sin ajjeesa. Recovery plaanii adda addaa qopheessuudhaan magaaloleen namni akka confidence godhatu akka alatti bahee nyaata reestooraantii seenee akka nyaatu hoteela seenee akka nyaatu fakkeenya tokko kaasuudhaaf magaalli dhiyoo kana jirtu Chonchi kan jedhamtu jirti. Kantiibaan magaala sanaa hoteela irra deemeetu nyaata nyaachaa uummata agarsiisaa ture. Uumaa rakkoon qabu jechuudhaaf namni uummanni akka amantaasaa konfiidensii beeld gochuudhaaf jechuudha. Manni keenyas gorsa ogeeyyii fayyaaf qajeelfama mootummaan baasuu hojiirra oolchuu qaba. Keessumaa uummanni nyaataan akka miidhamne to'achuu qaba. Chaayinaan gama kanaan muuxannoo guddaa qabdi jedhem. Uummanni akka hin rakkanneef uummanni mana keessa jiru kun akka hin rakkanneef tooftaa itti wantoonni bu'uuraa ta'anii nyaataaf oolan akka adda adda hin cinneef namni akka wal gargaaru godhanii mootummaanis hin gargaare. Namni wal gargaara ture asitti baay'ee wal gargaara communityidhaani anamma communityidhaan keessa jiraadhu kanatti wal gargaara mootummaanis deeggarsa godha nyaanni immoo akka dhiyaatuu fi supply chain kana sirriitti control godhe mootummaan kuduraaf muduraa nyaanni wanta akka kana akka dhiyaatan. Gaaga'amni vaayirasii koronaan lubbuu Ameerikaanotaa irra gahaa jiru ni hir'ata jedhamee abdatamus ammas torbee kana keessa hammaachuu danda'a jedhame. Gabaasi dabalataa akka ta'utu dhiyaata. Kutaalee Ameerikaa weerara vaayirasii koronaa COVID-19 hedduu miidhaman keessatti jijjiiramni yommuu argamaa jiru kanatti torbeewwan itti aanan garuu tatamsa'ina dhukkubichaaf yeroo hamaa akka ta'e ogeeyyonni fayyaa himaa jiru. Ameerikaan baay'ina namoota vaayirasii kanaan qabamanii 337 qabaachuun addunyaa dursaa kan jirtu yommuu ta'u lammiilee ishee 9,600 ol dhabdee jirti. Giddugala vaayirasii koronaa kan taate magaalaa Niiwuorkitti dilbata kaleessaa lakkoofsi namoota du'anii fi qabamanii gadi bu'ee jira. Haala kana hordofuun ibsa kan kennan Pireezidaant Tiraamp jijjiiramni amma mul'ate kun
dhukkuba kana to'achuuf abdiin jiraachuu agarsiisa jechuun dubbatan. Haa ta'u malee dhukkubni kun Ameerikaa keessatti sadarkaa olaanaa irra gahaa jira waan ta'eef namoonni dabalataan du'uu akka danda'anis hin dhoksine. Torbanootaaf guyyoota dhufan vaayirasii kanaan baay'inni namoota du'anii dabaluu danda'a jedhan Pireezidaant Tiraamp. Haala kana hordofuun meeshaalee fayyaa vaayirasii kana ittiin ofirraa ittisanii fi ogeeyyota fayyaa kutaalee biyyattii dhukkuba kanaan hedduu miidhamanitti ni erginas jedhan. Miseensa taaksii foorsii Waayit Haawus kan ta'an Dr. Deborah Birx akka jedhanitti Xaaliyaanii fi Speen keessatti yeroo dhiyoodhaa as baay'inni namoota vaayirasii kanaan du'anii fi qabamanii hir'achaa dhufuun haala gara fuula duraa irratti abdii kan namaaf kennu akka ta'e dubbatan. Dr. Deborah Birx akka jedhanitti torbanoota hedduu dura naannolee dhukkubni kun itti ga'ee turetti guyyoota itti aanu garuu tatamsa'inni isaa gadi bu'uu danda'a abdii jedhu qabu. Gama biraatiin gorsaa dhimma fayyaa uummataa Pireezidaant Doonaald Tiraamp kan ta'an Antooni Faawuchii abdiin Pireezidaant Tiraampitti mul'ate saayinsawaa akka hin taane dubbatu. Antooni Faawuchii yaada qaban yommuu ibsan torbeen kun jireenya lammiilee Ameerikaa keessatti isa hamaa fi gaddisiisaa ta'uu danda'a jechuun akeekkachiisan. Ogeessi fayyaa beekamaan Ameerikaa Jeeroomee Adamsi gama isaaniitiin torbeen kun seenaa Ameerikaa keessatti miidhaa guddaan kan ga'e akka Pearl Harborii fi haleellaa fulbaana 11 waliin wal fakkaata jechuun miidiyaaleetti himan. Ministeerri muummee Ingiliz Boris Johnson vaayirasii koronaan qabamanii hospitaala keessatti tajaajila fayyaa argachaa jiraachuu dubbii himaan waajjira ministeera muummee biyyattii beeksisan. Gabaasi guutuun akkattamatti dhiyaata. Ministeerri muummee Ingiliz erga mallattoon COVID-19 irratti mul'ate kophaatti bahanii guyyaa 10 booda gara hospitaala Londanitti kan geeffaman dilbata kaleessaa ture. Dubbii himaan isaanii akka jedhanitti Boris Johnson hospitaala Seent Toomaasitti akka tajaajila fayyaa argachaa jiranii fi haalli fayyaa isaanii sadarkaa gaariirra jira. Haala kana hordofuun dhimma vaayirasii koronaa irratti utuu ibsan kennin hafan bakka isaanii bu'uun ibsa kan kennan ministeera dhimma alaa Dominic Raab turan. Boris Johnson toora Tiwiitarii isaanii irratti akka barreessanitti yaala fayyaa argataniif garee tajaajila fayyaa biyyaalessaa Ingiliz galateeffatanii garee bulchiinsa isaanii waliin quunnamtii akka qabanis himaniiru. Masaraan mootummaa Ingiliz dilbata akka beeksisetti ministeerri muummee biyyattii Boris Johnson gara hospitaalaa kan ergaman qoratamanii vaayirasicha qabaachuun isaanii erga mirkanaa'ee booda mallattoon vaayirasii koronaa guyyaa 10f waan irra tureefi. Boris Johnson umuriin isaanii 55 yommuu ta'u vaayirasii kanaan akka qabaman kan beeksisan bitootessa 27 bara 2020 ture jechuun CNNtu gabaase. Egaan daawwattoota keenya oduun OBN International irraa qopheeffanne kanuma gama kootiin nagaatti.